Wanna kaleessa na mudate, laa ilaaha illallah, wallaahi wanni kalee na mudate jechuudha. Maal isinitti fakkaate? Har'a beellama jum'aa, har'a beellama qaba. Jum'aa har'a sa'a 2 irratti beellama qaba. Ani garuu mattaawaqaan qabu. Mattaawaqaan ani qabu maani? Baasaboortiidha. Baasaboortii kana hin gate kaleessa jechuudha. Halkan sa'aatii meeqa ka'e? Sa'aatii 8 ka'e. Akka keenyattis, akka alaatti sa'aatii 2, akka keenyatti sa'aatii 8 ka'e. Ka'ee, wallaahi lazim, leelii salaatee, rabbii kee kadhadhee gad deebi'e. Beellamni sun sa'a 2 darbuu hin danda'u. Wallaahi lazim, hedduu takka maarrifadhe hoo jettan, sa'aatii sanitti imimmaan ija kee kanatti nan hafne. Mattaawaqaa harkaan qabu. Baasaboortii harkaan qabu. Eessa akka dhaqu, maal akka ta'u hin wallaale bakka. Sa'aatii sanitti chukkaayiin baafadhe hoo jettes, waa takka baafachuu hin dandeettu. Guyyaan beellamichaa moo yoominne? Jum'aa har'aati. Yaa rabbii kiyya, wallaahi laziim. Imaanuma kiyya irra gattaa'e jechuudha, wallaahi laziim, sa'aatii sanitti kadhadhee rabbii kiyya, wallaahi laziim, rabbii kana yoo kadhatte waa tokko irraan dhabdu, rabbii keetirra, rabbii keetitti achi jettee kadhateena. Ashama, harka fuunee jira jirtu, akkam, nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Anillee nagaa kooti, alhamdulillah, galata rabbii. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, akkam jirtu, nagaa keessanii, fayyaa keessanii jirtu? Jajjabaattu isiniin jecha. Wallaahi rabbi, namni rabbii ufii kanatti achi cite waa tokko illee hin ta'u. Dhugaa isiniin jedha, nama rabbii ufiititti cite waan tokko illee hin ta'u. Rabbiin ufii itti amantee garaa qulqulluu rabbii kee yoo kadhatte, wallaahi rakkoo hunda si fura. Ani akkuma isiniin jedhe kaleessa jechuudha. Kaleessa manaa ba'ee sa'aatii galgala sa'a 12 galee, baasaboortii kan asirratti argitan kana, ani waraqaa ID jedhamtii, mattaawaqaa jechuudha. Namni isin qabne baasaboortii qabaachuu qaba yookiin mattaawaqa kam waraqaa qabaatuu qaba. Wallaahi naasuun tiyya jechuudha. Naasuun tiyya ta kaleessaa suni ta'edaa jechuudha. Takka akkasii rifanne jechuun waa hedduun na mudatee hin jedhamu. Amma halkan ka'ee, halkan sa'a 8 ka'ee, naguma ka'ee, leelii salaatee, rabbii kiyya kadhadhe. Wal amma ka'ee maal jedhe isinitti fakkaata? Boorsaa kiyya kana jedhe. Mee wannin isin viidiyoo kan hojjedhe, wallaahi yoo waa isin mudate, yoo waa isin qunname, wallaahi du'aayii rabbii keessan kadhadha. Amma ka'ee boorsaa kiyya kana ka'ee laala. Maal maal laala? Waraqata kana jechuudha. Daftara kana. Daftara kanarra waatu barreeffamni minaaminni asirra jira. Daftara kana wanna ijoollee tokkollee asirra jira. Daftara kana check godha, jira moo hin jiru jedhee daftara kana fuudhee laala. Daftaruma kana laala jedheetiin erga rafuu deeme, boorsaa kiyya kana fattashuu deema. Laaluuf, keessa isa check godhuuf deema. Halkan amma sa'a 8:45 minaamina ta'e. Bakka amma yoo laalu akkanumatti gad hurgufu, olma fuudhee. Yoo hurgufu boorsatii kiyya keessa baasapoortiin kun hin jiru. La ilaaha illallah. Sa'aatii sanitti jechuun eessa abbaa kiyyaa dhaqa? Otoo sa'aatii sanitti otoo naa ta'e, otoo bakki itti gate sun hin beekaa, bakka itti gate, bakka itti paaspoortii kana baase, otoo sa'aatii san naa ta'e jechuudha, bakka sanitti deebi'a. Akka yaada kiyyaatti beeka. Garuu maal godheere? Yaa rabbii kiyya jedhe. Yaa rabbii, waa hedduun nama fattantaati. Karaa hedduun nama fattanta jedhee ammallee du'aa hima kiyyaa fi imaan kiyya ragattaa. Maaliif? Taaksii baajaajii yaabbadhee gala waan ta'eef namni si bira taa'a. Ergasii immoo deebi'ee namni bilbila hin fuune, baasaboortiirraa maal godha? Yaada akkasii sanis kophama kiyya haasa'a beeka halkan jechuudha. Booyee ammallee ittuma deebi'ee, booyee booyee, rabbuma kiyya kanatti kadha. Rabbuma kiyya kana kadhee ka'ee ammallee wanni inni godhe, wallaahi lazim jechuudha. Du'aayii qurbannaa banadhee irriba kiyyatti yoon deema jedhu, irribni abadan naa dhufuu dide. Eessumaayyuu irriba argachuu dadhabe. Akkasumatti otoo taa'u gaafa sa'aa 11f wayi ta'u salaata subii akkasumatti salaatmee geessee ammallee ka'ee irrib shillim takkaa jedha. Beellamni waan kanaa immoo jechuudha hadha jum'aa har'a sa'a 2 irratti argamuu qabaani bakka sanitti jechuudha. Yaa rabbii kiyya jedha. Ammallee shillim jedhee ka'e. Takkaa takkaa rafee jechuudha. Amma yoo ammallee hirriba keessaa rifadhu sa'a 12 ta'e amma. Sa'a 12 ta'e. Achi mucatti wayiitiin isin kaatee jirti. Maal jedhaan, walakkaa wajjina, 12:30 wajjina ka'ee, dursaa 1:30 na kaasi ilaalala ergeessii immoo jedheen, 12:30 na kaasi jedhaan. Yaa Rabbi, yaa Allah, amma mucattiin 12:30 na kaasi jedhaan, amma sirribatti deebi'ee hirriba kana rafa. Yaa Rabbii kiyyaa jedhe, wallaahi laziim ani beellamicha kana har'a qabaa mitiire. Yaa Rabbi, waan naan taane yoo taate, yaa Rabbi, hijaaba narra godhe. Yaa Rabbi, waan naa ta'u yoo taate, yaa Rabbi, nama liisinii tana immoo takka afaan kiyyaa dhabeen beeku. Ani amma maal isinitti fakkaatare? Waan godhu dhabe, waan godhu hin dhabe. Gaafa kaanii homaan dubbanne. Amma ka'ee deema, ka'eetuma deema. Bakka tawakkaltu alallaa jedhee naguma sa'a tokkoffaa manaa ba'e. Sa'a tokkoffaa kanallee mataas killee yabbanne miilumaan kute. Iddoon safarri xiqqoo haa ta'u gadi fagoodha. Amma tokko amma ganama qabbana waan ta'eef ganama namni hin deema nafa. Bakka miilli ganamaatiif galgala guyyaa garaagarummaa qaba. Hin deeme. Amma ka'ee bakka san yoo dhaqu, ammallee bakka san yoo dhaqu hin jiru, waan hin banamne. Amma dubbanne ammas taa'eetumaan eeggadhee. Zabanyichi naa soqe jennaan, zabanyichi keessa keessa soqee na laalee dhabe bakka kaa'ame jechuudha. Amma sa'a 2tti akkasumatti taa'ee eeggadhe. Wallaahi Rabbiin waan siin taane sirraa fageessa. Amma ka'ee bakka waan dubbanne ka'ee amma bakka san dhaqa, bakka beellama kiyyaa dhaqa. Sa'a 2:30tti dhaqa. Achirrallee xiqqoo hin deema. Ammas miilumaan deemaa beekaka. Maaliif? Wallaahi haga deemu kana keessa Rabbii kiyya kadhatu hin dhiifne. Wanni suni, beellamni kiyya suni silaa har'a ka beellama qaba jeeniin jedhee mitiire, qaxaroon kiyya sun na harkaa darbe. Homaan dubbanne. Sa'a sanittis ammas baay'ee aare. Maaliif? Yaa Rabbiin kiyya, edallee naye, ammallee mootuyyuu maaliif akkas ta'a? Gartanii, ammallee edallee akkas ta'e, maaliif ammallee kan jedhu ofitti aare. Wayin isin himuu deema beekaga. Amma yoon deemu bakka aaree amma namatti bilbilee nama gaafadhee, bakka kana kana bakka maal maal jedhanii, beellamni kee darbee jira jedhee. Ammas ka'ee xiqqishoo isii eessa taa'a, achuma taa'e, achuma bakka achuma keessa xiqqishoo akkana gibbima keessa taa'e. Rabbiin jechuudha. Waan siin taane sirraa qaba, waan sii ta'a sitti qaba. Jarjartee waan godhin, jarjarteellee hin dubbatin, jarjarteellee waan balleessin jechuuf isin jedhe. Abama dhimma sanii, abama itti alaa fi biiroo sanii Rabbiin waan nu agarsiisa. Yaa Rabbii kiyya jedhu, hin teenne ani bakka ani naasa sa'aatii sanitti bakka aaree jira, miira biraa keessa jira. Akkamitti beellamni kiyya darbaa jedheetiin aara. Jennaan ani silaa otoo kuni dhabame kanaaf of ajeeffadha. Kana gaafa argadhe immoo ammallee beellamni kiyyatti, beellamni guyyaa biraatitti darbinaan jennaanin amma takka dubbanne. Xiqqoo akkana taa'u bakka namni kun gaafa akkatti ilaaltan, namni kun wallaahi laziim qabeenya qaba, maal qaban jettaniin Rabbiin isaa waan na agarsiisa facaagaa. Maaliif isiniin jedhe beektaa? Waa jarjaruun Rabbi waan siin taane sirraa fageessa, waan sii ta'a sitti kaleessa. Yookiin wanni ani har'a na darbe yookiin qaxaroon kiyya kuni yookiin naa ta'a yookiin naafuyyuu hin ta'u. Isin haa galu asirratti maal hubachuu qabda jedhee. Amma namni kuni gaafa akkatti ilaaltan ilma namaa kana, ani wallaahi laziim nama kana bifa kana Rabbiin si bifaa miti, haala amala kee qabaadhu. Gaaf nama kana argu, bari kuni abbaa dhimma kanaati. Akkam kana akkana godhadhaa malee kana miti. Abbo, nama akkamii eega faa jedhee mululibsii diratee, karabaattaa diratee, maal diratee, nama kana gaafa akkatti ilaaltan nama akkamii jettanii, gaafa hojii isaa, dalagoo isaa laaltan immootuyyuu adda. Yaa Rabbi kiyya lakkaa jedhan. Ammallee maaliif isinin jedhe beeytani? Waa irraa barattu. Rabbi ammallee gizee karaa deema beeka ka ammallee kotte man gale, gizee galu live seenaa gale TikTok irratti lakkaa jedhe. Bakka Rabbiin waa ani anaaf barumsa ta'a beekaa. Namni sun maaliif isin hin jedhe, nama qabeenya qabu birqii odoo hin taanetti namni kuni wallahi kun azaan irratti ba'e, Allahu akbar irratti jedha, nana isinitti haasa'aa jiru. Maaliif jedhe, obboleeyyan tiyyaa, amma jechuudha. Maaliif jedhe isinitti fakkaate? Nama arguu sunii fi abbaa qabeenya arguun birqii miti, dhuguma isinin jedha. Maaliif jedhe, anaaf immootuyyuu barumsa addanaa ta'e. Waa nama sanirraa baradhe, waa nama sanirraa hubadhe, haasaa isaa san keessatti hubadhe. Isa bira ta'a, fira isaati. Bara akkana akkana gaafini naan jedhu dhugaan rifadhe. Dura akkanatti waan naan jenne jechuudha. Baay'ee itti haasa'ee ture, anuyyuu afaan daddarbadhee ture sababa aare, akkamitti akkana akkana jedhee. Ergasii gaafa akkana jedhan, namni kun akka inni nama gaarii ta'e, nama obsa qabu. Wallaahi laziim. Isaa jedhe akkuma isiniin jedhe, uffanni kun karabaattaa diratteef mulu libsi. Amma yeroo ammaa kana kamtu wakabaa ufa beeytanii? Hiyyeessa waan qabne fakkeeffattuu qullaa. Uffanni isaa namni sun diratu suni, wallaahi laziim, hedduu takka dinqisiifadhe nama san jechuudha. Itaa nama akkanaatu jira lafa kanarra. Itaa abbootiin qabeenyaa kun tokko tokko Rabbiin isaanitti kenne gorsa wayii, mucaa wayii anuma bira taa'anii gorsan. Dalagoo dalagadhu jedhanii. Wallahi anuma bira taa'anii gorsa wayii gorsan namni sun jechuudha. Ani Rabbiin ijoollee bakka nuti jechuun qabnu sun ijoollee meeqa keessaa jechuudha. Nu nama muraasa jechuudha. Wallahi taarika natti ta'ee, taarika addaa natti ta'e, nama san dinqisiifadhe bakka dhugumatti jechuudha. Bifa kanallee miti, Rabbiin amala si haa kennu, haala amala keetiif hojii kee hin tuffatin malee. Uffata kana guyyarraa qayyartee waa faayidaa akka hin qabne nama kanarratti arge. Namni kun gaafa akkatti ilaaltu nama qabeenya guddaati. Gaafa immoo isa akkatti ilaaltu nama waan takka hin qaban jettuuni miti. Sitti haasa'a, boonuun beeku, maal jechuun beeku, bakka gorsa addaa ijoollee keenya kana gorsaa. Nama gaarii, bakka hubannoo addaa namaa qaba. Nama jireenya isaa bakka hin jiraa mitiire, wallaahi hedduu takka gammade. Aa bakka jedhe, du'aayin tiyya ta'edaa jedhe. Ammas beekaa, kophaa haasaa waan isin garramu jaraan addaan deemnee jira. Anillee aare kiyyallee fixadhee, garuu gizee saniif aara kiyya fixadhee kophaa kiyya haasaa deema. Isaa namni hin jira. Itaa nama akkanaattu jira. Itaa namni nama yaadu hin jira. Itaa bakka hin jira miti, namoonni tokko tokko warri kanuma wakabaa ufanii hin jira miti, hin jiru miti jedhee taasisabee, wallaahi Rabbiin jedhe jiratti. Ana wayi beellama kiyya kana, nama kana arguun kiyya achittis argee, garuu itti haasa'ee hin beeku, waallee naan jedhee hin beeku, waallee isaan hin jenne, garuu gorsi inni sii laatuu fi tasgabbii haasa inni sii qabu si tasgabbeessa, si qabbaneessa, barumsa irraa fudhatta. Asirratti maal jechuu barbaade? Walumaa galatti, obboloota koo, jarjartee muddamtee waan balleessinii. Lammaffaa immoo Rabbii kee ofirratti hin dagatiin. Booyi dhiisi, Rabbii kee kadhadhu. Garuu haga feetes buutus, Rabbii keetitti hoo buutte, wallaahi Rabbii keetirraa hin dhabdu. Maaliif? Namni Rabbii ofiititti gore, wallaahi lazima ni argata waa kamu. Garaa kee kana qulqulluu Rabbii kee booyi kadhadhu. Imimmaan bakka biraatti boottu, Rabbii keetitti booyi, Rabbii kee kadhadhu. Hedduu takka gammadee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, Rabbiin galanne haa ga'u. Mudannoon kiyya kun, ani garuu bakka hida baay'ee bakka miira biraa keessa jira. Ergasii immoo baay'ee tasgabbaa'e, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, Rabbiin galanne haa ga'u isinin jechuu barbaade. Hedduu takka gammadee. Sabri nu haa kennu, obsa nu haa kennu. Isarratti immoo jarjartanii waan balleessina, jarjartee waan balleessin baqan jiraa miti. Wallaahi laziim, obsa qabaadha, obsi waa hundaa qaba isinin jechuu barbaada. Obboleeyyan kiyyaa, viidiyoo kiyya asumarratti dhaabaama. Viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan na tura. Gammadellee baqa, gaddes gammades, alhamdulillahi rabbil alamin, hunduma keessattuu Rabbii kiyya galanni isaan badini. Rabbiin obsa isin haa kennu jedha.